Waliin anatu naasofne malee osoo fuula kiyya agarsiisee viidiyoo akkasii abbaa argellee na fuudhu, amma na fuudhuu ka barbaadu maybe Alamuddiin ta'uu qaba yookaan akka Alamuddiin. Dhiira waliin jirtu Fatiyaa kana nama mara beekaa bire, namni illee dhugaa se'ee dhaqee subscribe godhaa fi follow isaanii eda'aa. Gowwaa isin argatanii, wallaahi laazi, wallaahi dhugaa isin gowwaa gowwaa isin godhanii jechuudha. Innaa viidiyoo ani iddoo viidiyoo kana maa hojjenne, akkaataa itti hojjetu isin irraa baradhee. Ani kana dura hojii hin beeku, hojii hin beeku, gin akkaataa itti hojjan bichaa na himaa malee isinii gadhiisa, rakkoon hin jiru. Isa san waa akkasii haa hojii hin beeku. A'uuzu billaahi min sheexaan rajiim. Innaa waa akkanaa safara waa akkasii gahee hin beeku ani. Innaa iddoo mee viidiyoo san iddoo akkaataa itti hojjetame isintu beeka, beektaa? Madheen gadda akkana ol qabeeyyuu maalii jettee akkaataa ol qabamu kana baranne. Timirtii mamnuu nu biratti hin jiru wanta akkanaa, timirtiin akkanaa. Innaa haara dhiifama naa godhaa, badhaasa tokko dhiifama naa godhaa. Safuu bannaa tachuun jaratu bara bira dabarsanii, rabbi kee gadhe bira hin dabarsinii. Uummanni kun dhugaa rabbi nu haa dubbachiisu, bira hin dabarsinii rabbiidha. Mee nu warra nagaa iddoo wallaahi, wallaahi dhuguma isin jedha, uummanni kun mee uummanni keessattuu uummanni warri Arsii mee lafumaallee ka'ee nama tuqu, mee warra fayyaalessa, rabbi kee gadhe fayyaalessa, rabbiif warruma gabbeellee namatti hin dubban. Taakka anaafaa qaban, taakka zaaraafaa qaban. Zaaraan illee homaan dubbattu us, anillee us. Mee ta biraa tamtu jira? Mee shamarran Arsii arrabsitan ta biraan jirtu isinuma guute, isinuma Feesbuukii irra guute, isinuma bicha Feesbuukii irra jira. Mee isin tuqaa jirraa? Nu hoosin nu tuxxan bichaa dhukkee isinirraa kaasna malee lafaa kaanee isin hin xunnu. Ani ammallee lafaa ka'ee hin xunne, wallaa laasim. Na bakka isin bira dabarsitanii bira dabarsinaa, bakka takkitti qoricha kenneef bira darba jedheeti. Qoricha isinii kennee bira isin bira darbuu malee an lafaa ka'ee nama tuqee hin beeku, nama arrabsee hin beeku. Innaa viidiyoo waa'ee akkanaa kanaa jechuudha. Dhiifama naa godhaatu, waan kanarraa osoo hin barbaadu ture. Viidiyoon osoo namni waan akkasii godhee jiraate ta'eeti biyyoota biraa irratti mallaqa namaa kaffala. Indoo nu bira xiqqoo safuudha, aadaa keessa hin jirtuudha, wanta akkanaa hin godhamtuudha malee biyyoota biraa irratti mallaqa namaa kaffala. Isinii galaa jiraami? Mallaqa sirri kaffala. Isinii galee? Gadhiis gadhiis na godhaa beeksisee tokko tokko iddoo osoo qabadhee, wallaahi laziim gadi isinii dhiisa ture, rabbi gadhe. Wayi jaalalli immoo eessuu qabadhee maal naa qaba ture? An akka keessan bar dhiira waliin onna jedhu, dhiirri ana bar dhiirri ana na sodaata. Akka keessan seetanii akka keessan ana akka argennatti onna jedhu, siin akka argina waliin haasu ufitti waliin anatu naasofne malee dhiira dhiiraaf fuula kennu ani, isinii galaa? Akka amma kolfee waliin taphadhu kanaan mitaan dhiiraaf fuula kiyya na agarsiisu malee osoo fuula kiyya agarsiisee viidiyoo akkasii birrii meeqaan meeqa naa kaffalama ture. Wallaahi dhiira fuula kiyya agarsiisuu dhabuu kiyya malee, iddoo an kolfee taphadha malee, wallaahi dhiira fuula kiyya na agarsiisu. Isin warra fuula agarsiistanii akkaataa baalageetti godhanii barattanii barattanii baalagee nu bar gabbarri keenyaa wuddii jalqaba beektanii, iddoo viidiyoo akkasii fiduu nu gabbarri keenya wuddiidha. እና ወደኔ ተነል ደግሞ gabbarri keenya, gabbarri keenya indoo alhamdulillah rabbil aalamiin jedha. Oromoo keessaa uummata isa irraa bahuu kiyya maaliif seetan? Amma ani an amma akka kan kee qallaalii cal'isanii nan kennan ishi, an baay'ee wuddiidha ishi isinii hima. እና shamarri Arsii martii siitu wuddii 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 hin argamtu. Maaliif hin argamtu beektanii? Gabbara shamara takkittii takkittii fuudhuu fi fooqii waan ijaartu kaffalta, sii galaa jira? Fooqii waan ijaartu, waan dalagaa ooltee bakka humna kan kee mara fixxee argatta malee zimmi jettee abbaa argee shamara Arsii hin argatu. Abbaan argee lafaa ka'ee shamara Arsii hin argatu, rabbi dhugaa na dubbachiisu. Abbaa argellee na fuudhu, amma na fuudhuu ka barbaadu maybe Alamuddiin ta'uu qaba yookaan akka Alamuddiinii olii maybe ana ana keessattuu ana jechuudha. Ana iddoo birri rakasaa duriyyoomaa lakki lakki rabbi maybe fooqii lamaa sadii abbaa kiyya gabbaruu qaba. Haadha kiyya gabbaruu qaba. Obboleessa kiyya gabbaruu qaba. Eessuma kiyya gabbaruu qaba. Adaadaa kiyya gabbaruu qaba. Akkoo kiyya gabbaruu qaba. Qallaan dhufneerra seetanii nuti warri ijoollee Arsii qallaalima seetanii misin ijoollee Arsii gabbarri siyyuu Wallaahi shamara baguma baguma achi keessaa dhaladhe. Alhamdulillah rabbil aalamiin. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wallaahi alhamdulillah rabbil aalamiin. Gabbara keenya soo argitanii isinuu nutti hin qoostanii. Sababa kana indoo ani indoo sin mul'isa. Rabbi kee hagam gabbarsiisee akka fuudhu na fuudhan isinitti agarsiisa. Gabbara hin jirre gabbarsiisuuf deemaa raan. Indoo baguma gabbarri kun jiraate. Rabbi sababa kana kabajaa argan. Osoo gabbarri jiraachuu baanne jiraachuu baate akkuma dulloota teessanii rakkasna ture. Baguma gabbarri jiraate. Wallaahi baguma gabbarri jiraate. Amma ba sababa gabbaraa nama waa qabu malee hiyyeessinuu nun dubbisu dhugaa isin himuuf. Dhiirri hiyyeessinuu nan dubbistu. Anumaayyuu nan dubbistu. Dhiira mallaqa qabdu malee dhiira birrii seeraan qabdu malee dhiirri hiyyeessi nan dubbistu. Rabbi eeggadhaan illee of hin dubbisiisu kaa. Inni kan gabbara maatii kiyya seeraan gabbaree maatii kiyya bish bish godhee waan na argataniif qofa warri kiyya martiin bakka hin gammada si jedhe. Innaa osoo akka keessan rakasa taane qaata rakasnee qaata ilmoo lamaallee dhale anuu wallaahi anuu lama dhale sila. Indee gisee kana umrii kana keessa meebi ilmoo lama yookiin takkanuma qaba rabbiifu. Bakka keessan rakasa seeta immoo ka bakkee argine viidiyoo argan viidiyoon keenya argamuuf illee akka keessa warra rakasa taatanitti viidiyoon keessan bunaa fi akka bakka bunaaf soqiddaatti argama. Kenna viidiyoon bakkeela yooma argamillee jechuun bakka akkamitti argama seeta. Bakka kun jiru argite birriin akkana jirutti viidiyoon keenya argachuu dandeetta. Maybe osoo ta'e iyyuu jechuudha. Si garuu bakka bunaaf soqiddaa isintu oola waan ta'eef buna soqiddaa naxalaa bitanii isin fudhatanii lixanii jechuudha. Kanaa ol hin beektan isin. Nu dammoo ka beeknu nu dammoo ka beeknu jechuudha. Miinii maal jedhama? Bilee bileen bileen bileenaan gabbaramnee fuudha.